Abdusee wayya siif. Ani Abdusee dhuman siif jaalladhe hin fatuu. No, no, no. Inninis inni amma dhiiseen jira. Gaarii gaarii naan naa arti si galee. Dheengadda raachee koo Si bira dhufuudha. tsoomii Si bira keessa dhufuudha. beektaa tsoomii keessa tsoomii keessa narra faana beektaa raachee guyyaa kana. Asrii sagalee rafaa jira dadhabee bakka garagalee ribna qabu na bakka keeshaa olii gadi. Waan kaleessa na gooteen Oromootti magaa. Waan Keeshaa olii kaleessa na gala gooteen Oromootti jedhee magaa. beektaa. Waachuutti waa himte. Geesse. Shaaworiin gala jedhee yeroon bahu beektaa yeroo nani sagadee kilaasii galu haati manaa kiyyaa shambuusaa minaaminii shorbaa hojjetaarti. Uffata bijaamaa uffattee jechuudha. Ilaaleen gale. Yeroon deebi'ee bahu bijaamaaluma akka sanaa uffattee beektaa dubartoonni kan yeroo kun uffata gosa tokko uffatu. Bijaamaaluma sana uffattee Fatiyaan bakka sana dhaabatteerti. Ati immoo qullaa uffata malee. Dhiisi gaa wanta fe'aa boobu. Nan naqe beektaa yeroo naqee jedhu maabraatiin dhaame. Maabraatiin dhaame raache. Yeroo akkas dudubbaran akkas hammadhu. Narratti kufti narratti kufti seete namni sila ana minaamin qoy narratti Situ na dhungatte wallaahi na dhungatte wallaahi mubeen sobiin sitti hin marane gixxam gootee na dhungatte adda koo argatte akkanan si jalaa godhe malee kiisii na godhu. Maali mubee koo aschekkwaa irra ture sittanyaan. Maa jarjartaa totu naxxaarree ወደ ገደለው ገልተህ ጉርባ Hin beeku. Sanuu akkatti na qabee raachee wallaahi. Raache akkam taate ከባድ ነገሩ Raache ዱቢር ዱቢስ Raache akkam taate yeroo sana itti kufte moo irraa baqattee wayi minaamin jette jedhi. Ay, ani akkanatti fakkaatutti gaafuma si argitu gaafuma akkasitti dhuftu awuz billaahi mina shexaana rajiim jettee Ee of keessa. Amalli bara inni dhaggeeffadhu gaa amalli bara inni sumiti kaleessa dhufte. Yeroo kilaasii keessa asii kilaasiin kiyya geemii keessa taphatu. Hin himtu hin himtu kan kaleessaa anatu hima kan kaleessaa waan na goote anatu Oromootti hima raachuuttis Oromoottis. Raachuu kaleessa mana jaraa deemeen ture bitta gabaadhaa dadhabee dhufee mana jaraa goree jaartii isaa hedduu jaalladha beekta akka obboleettii tiyyaati malee hiriyyaa kiyyaa miti. ከዛ deemee taa'ee dhugee maal jedhee nyaata nyaadhee taa'aa jira. Dhufeetu manatti marame isiin hin jirtu beektaa? Isiin hin jirtu zimma jedhe. Isiin hin jirtu dhufeetu manatti marame gixxim gixxim na godhe. Gizee akkana gara kana dhufu deemi mubee hin jedhe beektaa? ኧረ እኔ ይሄ ነገር ቀልድ ነው በሉኝ። Na nyaachuu hawwaa jira bara. Raamadaana durayyuu na nyaachuu hawwii qaba beektaa? Maal jettee kaatee mucaan? Inna Gixxim gixxim. Raamadaana gixxim, durayyuu na gixxim, nyaachuu gixxim. hawwii qaba na arganne malee. Gixxim gixxim na godhe bara. Sanuu baddii Maal- kiyyaatu atuu kiis na godhe adhanaa dhumateera soomni koyyuu hin ta'u ture si galee. እንዴ ታዲያ maal irratti ግጥም ግጥም si godhere? Asirratti asirratti maddi akkanan jedhe baraan liqaqany mubee liqaqany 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 hin jedheen liqaqany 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 jedhe. Samiiraan jaartiin isaa gwaada jaartiin isaa gizeetti dhuftu maal akka jedhe beektaa abbaa malaati bara. Fatuu koo maaliif natti aarte ga'a? Fatuu koo sin araarfadha ga'a ilma masala kenne anis anis hin as naqqoo jedhee na deemina. ኧረ ወይኔ ኧረ ወይኔ isa intinicha nu beekne isa shaaworii keessaa. Atis garuu maalitti kufuu maaltu fide ree qoy gaafa intini godhu. Shoo. No, ani ani gabaabduudha Samiiraan anarra dheertuudha. Silumaa na qabachuu barbaada hawwii kiyya qaba malee inni hin laallatu maaltu isa jarjarsa. Garaa duwwaa jira. Raache. Tokkoffaa itti kufuu maaliif barbaachise galatoomi. Lammaffaa dheengadda viidiyoon sii waraabamee viidiyoon sii waraabamee deemaa jira. Maal jette? Fatuu anaaf sii obboleettiidha I'm sorry jenna. Haadha koo si deemoo naan jette abbaa koo si dee naan jette. Ani nan nyaadha nan dhuga nama naan jetti si. Inni raachee hundi nama obboleettii naan jedha diyaaspooraan obboleettii jedha kaayiroon obboleettii jedha Itoophiyaan obboleettii jedha atiinis obboleettii jetta innaa dhaabbadhee afaan jira bar እንዴ ከዚህ በኋላ የሚመዘገቡት ወንድምነት የለም እንጂ አዱሎ ሙሬ ጨርሰናል። የወንድምነት ኮታ ሞልቷል። እቴን ጨርሰናል፣ ሞልቷል በወንድምነት። Abbaa koo si dhalchee moo haadha koo si dhalchee naan jette. Obboleessaa. Tap tap godhaa ka guys, maaliif na laaltu ija koo? Yaa. Tatu ati kan shawwadamte namicha guyyaa tokko dim lightii sana siif sirreessee jira miti, namicha dim lighticha dhufee si sirreesse. Inni abbaa ijoolleeti, Masriidhaa bar, Oromoo miti bar. Eegaa maalli Oromoo ta'uu qabaa, dirqama abbaa abbaa Misiris haa ta'u bakka maal goota gara. ይሄ መኖር አለበት። This is money. Money ከሌለው ምን ያደርጋል? ደረቅ ለደረቅ አላ የማይታረቅ። ደረቅ ለደረቅ አላ የማይታረቅ የለም። Raachee koo, raachee, ቆይ ቆይ ቆይ, Fatu, Araboonni keessattuu, dhiires, Araboonni keessattuu warri biyya kanaa miti kan mana namaa deemanii hojjetan. Biyya keenyatti kan barame namni bicuu birrii 2 miiliyoona ol qabu mana namaa deemee koornisii rukutu, qalamiin dibu, raachee miti ma. Biyya kanatti immoo nama mana akkati keessa jirtu kana, raachee, mana akkan keessa jiru kana shan ja'a qabutu kireessee, dhaggeeffadhu, kireessee hojii keessaa ba'e sana qoshaashaa fa'aa dhufee sirraa fuudha. Maal jetta, raachee? Nama ta'a amma kana warri qoshaashaa guuran nu biraa, ana biraa qoshaashaa fuudhan.